ሁሉም ጦማዳሪ ሆነ ያገሬ ሰው አልቅሶ ከመኖር እድሜ ዘመኑን አይቆነጠጥም ወይ ቀኙ ግራውን አሉት ይባላል። ቀኙ ግራውን ማሳረፍ ካልቻለ ያየናቸው ተስፋዎች ያየናቸው ሙከራዎች ሊበላሹ ይችላሉ። Oduuteenya jalqabaatiin ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi gareen faannoo akka adaba godhatan gaafatan. Waraana naannoo Amaaraatti gaggeeffamaa jiru jidduutti Abiyyi gara naannoo Amaaraatti imaluun faannoo ofumaa fidachiisan akeekkachiisaniiru. Bal'inaan dhaggeessu. Oduu biraatiin waraanni Puuntilaand kaampii waraanaa guddicha mootummaa federaalaa qabachuun dhagahame. Pirezidaantiin Puuntilaand waraanni kun kan baname mootummaan federaalaa ammallee of tuulummaadhaan rakkoolee jiran furuu diduu isaatiin ta'uu mirkaneessaniiru. Gabaasa guutuu qabna. Oduu itti aanuun waraanni Itoophiyaatti gaggeeffamaa jiru akka dhaabbatuuf uummanni biyyattii akka kadhatu Abuna Maatiyaas gaafatan. Ergaa Sooma Maariyaam ilaalchisuudhaan arra dabarsaniin sodaa guddaan keenya ammallee waraanaa jedhan Abuna Maatiyaas. Bal'inaan dhaggeessu. Oduu teenya xumuraatiin Miichigaan keessatti dorgommii cimaa seeneetiidhaaf taasisaa kan turan Abdul Al-Said injifannoo ajaa'ibaa argachuun ibsame. Filannoo duraa paartii bakka bu'uudhaaf godhamu kanaan injifannoo inni argate. Afrikaanonni fi Musliimoonni siyaasa Ameerikaa keessatti dhiibbaan isaanii cimuu agarsiisaas jedhameera. Gabaasa bal'aa dhageessuu akka mooltan daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media oduu odeeffannoo teenya galgalaarraa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo teenya ijoo isaan dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa teenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon teenya namoota baay'ee biraa akka dhaqqabduuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaaniin gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad gareen faannoo akka adaba godhatan gaafatan. Waraana naannoo Amaaraatti gaggeeffamaa jiru jidduutti garas kan imalan Abiyyi faannoo ofumaa fidachiisan akeekkachiisaniiru. Haaluma kanaan Abiyyi Ahmad terminaala haaraa buufata xiyyaaraa Dajjaazmaach Balaay Zallaqaa eebbisiisaa oolaniiru. Kanaanis ministeerri muummee Abiyyi Ahmad terminaala haaraa buufata xiyyaaraa idil-addunyaa Bahardaaritti argamu kan Dajjaazmaach Balaay Zallaqaa jedhamu eebbisiisuun tajaajilaaf banaa godhuu beeksisan. Abiyyi ergaa dhimma kanarratti dabarsaniin terminaalichi buufata xiyyaaraa Itoophiyaa isa ijoo ta'eef boqonnaa guddaadha jedhan. Piroojeektiin kun terminaala ammayyaa ijaaruu qofa utuu hin taane hiikkaa guddaa akka qabu ibsanii magaalaan Bahardaar qormaatiilee dhiyeenya kanaatiin booda buufanni kun xumuramee tajaajila eegaluun isaa dandamannaa mallattoo ciminaaf investimentii itti fufiinsa qabu kan mirkaneesse ta'uu eeran Abiyyi. Terminaalli haaraan kun iddoo dhaabbii xiyyaaraa bal'aa bu'uuraalee misoomaa ammayyaa daandiiwwaniif tajaajiloota ammayyaa kan qabudha jedhan Abiyyi. Kunis dandeettii buufata xiyyaaraa kanaa guddisuun fedhii naannichaa yeroo yerootti dabalaa jiru deebisuu fi imaltootaaf tajaajila mijataa saffisaaf qulqullina qabu kennuudhaaf gumaacha olaanaa akka qabu eeran Abiyyi. Terminaalli haaraan kun hojii jijjiirama magaalaa Bahardaar keessatti gaggeeffamaa jiru waliin wal simuun Bahardaar balbala xiyyaaraatiif guyyatu geejjiba akka taasisu taasisaa jedhan Abiyyi. Yeroo ammaa Bahardaaritti hojiiwwan misoomaa kanneen akka riizoortii Gorgoraa, Faalaga Giyoonii fi hojii kooriidarii hojjetamaa jiran damee turizimii cimsaa akka jiran kan eeran Abiyyi geejjiba bishaanii ammayyeessuutiif daawwattoota hedduu hawwachuudhaaf jecha bu'uura cimaa uumaa akka jiranis ibsaniiru. Abiyyi Ahmad har'a naannoo Amaaraatti imaluudhaan terminaala haaraa buufata xiyyaaraa idil-addunyaa kana wayita eebbisan ergaa dabarsan keessatti bu'aa ba'ii misooma biyyaalee isaa itti fufsiisuudhaaf dandeettii galii magaalattii guddisuutiif nageenya mirkaneessuun murteessaa ta'uu cimsanii dubbatu. Magaalaan Bahardaar bu'uuraalee misoomaa gurguddoo kanneen akka buufata xiyyaaraa haarawaa riqicha guddaa Abbaay riizoortiif kanneen biraa hedduu akka qabdu kan kaasan Abiyyi sadarkaan galii amma magaalattiin argattu garuu akka biyyaatti sadarkaa torbaffaa ta'uus ibsan. Magaalattii kunuunsuuf misooma dabalataa fiduudhaaf ammallee dandeettii galii guddifachuu akka qabdu kaasuun jiraattonni hundi mootummaan naannichaatiif bulchiinsi magaalichaa waliin ta'uun Bahardaar turistootaaf investoroota biratti hawwatamte taasisuu fi galii barbaachisu akka argamsiisan dhaaman. Waggoottan dabre waraana keessaa baatee tan hin beekne naannoo Amaaraatiin wal qabatee Abiyyi Ahmad misooma itti fufiinsa qabuuf ammoo dhimmi lammaffaaniif barbaachisaa ta'e nagaa ta'uu har'a achitti kaasuudhaan Ahmad Wallo
Walo yookaan ammoo Abbaa Nuuru seenaa magaalaa Baahir Daaritti gaarummaadhaan kan beekamu akka fakkeenyaatti kaasaniiru Abiyyi. Seenaan kun dhimma haadha ilmaan lama qabduu ta'uu kan ibsan Abiy Ahmad mucaan ishee tokko hojjetee yeroo fidu haadha tanaaf mucaan ishee kan biraa ammoo hatee kan jalaa balleessu gadadoo ishee kan itti ammeessu ta'uu dubbatan. Kanaanis mirgi kan hojjete yookaan tokko kan hojjete kan bitaa ni diigaa jechuun ibsan. Walaloo amma sana kaasuudhaan yeroo nun darbin barri nun darbin carraa gaafa argannu itti haa fayyadamnu carraa yeroo argannu hunda misoomaaf haa oolchinu jechuun Abiy Ahmad ibsa naannoo Amaaraatti kennaniiru. ቀኙ የሰራውን ግራ እያፈረሰው ሁሉም ጦማዳሪ ሆነ ያገሬ ሰው አልቅሶ ከመኖር እድሜ ዘመኑን አይቆነጠጥም ወይ ቀኙ ግራውን አሉት ይባላል። ቀኙ ግራውን መቆንጠጥ ካልቻለ ቀኙ ግራውን ማሳረፍ ካልቻለ ያየናቸው ተስፋዎች ያየናቸው ሙከራዎች ሊበላሹ ይችላሉ። Abiyyi ergaa dabarsaniin humnoonni diigumsaa yookaan ammoo gareen finxaaleeyyii Amaaraa faannoon dhaabbachuu yoo baatan abdiin misoomaa naannoo Amaaraatti amma eegalame manca'uu akka danda'u akeekkachiisan. Abiyyi ergaa isaanii har'aatiin Baahir Daar magaalota Afrikaa hedduu caalaa dandeettii guddaa akka qabdu ibsanii ammallee uummanni Amaaraa guutuun nagaan kennaa qaalii ta'uu hubatee waliin akka dhaabbatu waamichaas dhiyeessaniiru. Garaagarummaa yoon jidduu jiraatellee haala qaroomina qabu mariidhaan hiikuun yeroo osoo hin qisaaseessin misoomaaf waliin hojjechuu akka qabanis Abiy Ahmad cimsanii dubbataniiru. መላው የከተማችን ነዋሪዎች ሰላም ውድ ስጦታ፣ ጊዜ ትልቅ ሀብት፣ ስራ ትልቅ ጸጋ፣ ትብብር በጋራ መቆምና መልፋት ከምን ጊዜም በላይ የሚያስፈልግበት ዘመን መሆኑን መገንዘብ ያስፈልጋል። Ministeerri muummee Abiy Ahmad ergaa kana kan dabarsan wal waraansa isaanii faannoo jidduutti taasifamaa ture hordofeeti. Waggoottan darbe akkuma beekamu naannoo Amaaraatti wal waraansi walirraa hin cinne taasifamaa tureera. Abiy Ahmad illeen magaalaa Baahir Daar kan deeman akkuma jenne ammallee wal waraansi garee faannootiif raayyaa ittisa biyyaa yeroo hammaatee itti fufetti ture. Waraanni waggaa 8 dabre ture kun ammallee kan hin dhaabbanne yoo ta'u Abiy akkuma amma dura har'allee ergaa dabarse nagaadhaaf qophii ta'uu ibsuun gareen faannootis garaagarummaan jiraatullee akka nagaa rakkoo jiru furuudhaaf carraaqan gaafataa oolaniiru. Ta'ullee ammoo Abiy Ahmad garee faannoo ofiif akka hidhachiisaniitti amanamam. Fakkeenyaaf waggoota dura garee TPLF loluuf jecha garee kanaaf meeshaa waraanaa dabarsanii kennu. Gama biraatiin Oromiyaatti garee shanee balleessina maqaa jedhuun faannoo hidhachiisaa turuun waan namoonni hedduun yaadatudha. Oduu biraatiin waraanni Puuntland kaampii waraanaa guddicha mootummaa federaalaa qabachuun dhagahame. Pirezidaantiin Puuntland waraanni kun kan baname mootummaan federaalaa ammallee of tuulummaadhaan rakkoolee jiran furuu diduu isaatiin ta'uu ibsan. Haaluma kanaan ammallee bifa haarawaan waraana mootummaa federaala Soomaaliyaatiif akkasumas ammoo naannoo Puuntland jidduutti wal dhibdeen akka dhalate himame. Kanaanis humnoonni waraanaa bulchiinsa naannoo Puuntland kaaba Soomaaliyaa keessatti kan argamu mooraa waraanaa humnoota mootummaa federaalaa Soomaaliyaatiin qabamee ture irratti haleellaa raawwachuu miidiyaaleen biyyattii gabaasan. Kunis dhibdee dhiyoo tana hooggantoota naannichaatiif mootummaa federaalaa jidduutti uumame hordofeetii jedhameera. Pirezidaantiin Puuntland Sa'iid Abdullah Hadaanii roobii kaleessaa magaalaa naannichaa Gaarowee keessatti ibsa gaazexeessitootaaf kennaniin haleellaan sun hojii tasgabbii buusuudhaaf karoorfamee raawwatame ta'uufi namoota mootummaa Puuntland irratti haleellaa raawwachuudhaaf hojjetan dabalatee hundaaf ergaa ifatee dabarsuudhaaf kan kaayyeeffate ta'uu dubbatan. Hojichi mooraa waraanaa mootummaan federaalaa dhiyoo kana meeshaalee waraanaa mi'a lolaatiif humnoota waraanaa itti fe'aa ture irratti xiyyeeffate akka gaggeeffamees ibsan. Kunis tasgabbiif nageenya Puuntland booreessuudhaaf yaalii mootummaan federaalaa taasisaa jirudha jechuun dhiyeessan Abdaaniin. Dabaluudhaanis bulchiinsi isaanii dhimma murteewwan pirezidaantiin Soomaaliyaa Hassan Sheikh Mahamud dabarsaa turan irratti yaaddoo qaban irra deddeebi'anii kaasaa turanillee qaamni isaan dhaga'uu dhabamuu fi mootummaan federaalaa kan Hassan Sheikh Mahamud of tuulummaa jabeessuu isaatiin waraanni kaleessa akka eegale himan. Daaniin garuu rakkoolee naannootiif mootummaa federaalaa jidduu jiru jedhanii himatan kana bal'inaan ibsuurraaf qusataniiru. Pirezidaantiin
pirezidaantiin Puuntland. Gochaawwan amma Puuntlandiif mootummaa federaala Soomaaliyaa jidduutti dhalate kun nageenya Soomaaliyaa isa duraanuu laafaa ta'e booreessaa akka jiru kan himan pirezidaantiin Puuntland keessattuu tasgabbii yeroo dheeraa Puuntland waggootaaf qabaachaa turte balaarra buusaa jiraas jechuun himataniiru. Kaleessa ganama akka miidiyaaleen naannichaa gabaasanitti humnoonni Puuntland hidhannoowwan gurguddaaf konkolaattota waraanaatiin deeggaramuun subiidha mooraa waraanaa buufata xiyyaaraa magaalaa Galkaayoo kaabaatti argamu irratti hojii waraanaa guddaa gaggeessaniiru. Kanaanis mooricha guutummaatti humnoonni Puuntland harka isaanii galfataniiru. Mooraan waraanaa sun Puuntland keessa waggootaaf kan jiraate yoo ta'u akka gabaasaaleen jedhanitti mootummaan federaalaa loltoota isaa achitti bobbaasee shororkeessitoota irratti haleellaa raawwachaa tureera. Viidiyoon marsariitii miidiyaa hawaasaa gubbaa naanna'aa jiru akka agarsiisutti humnoonni hidhatan kan Puuntland bakkichatti lola cimaa gaggeessaa turaniiru. Oduu biraatiin waraanni Itoophiyaatti gaggeeffamaa jiru akka dhaabbatuuf uummanni biyyattii akka kadhatu Abuna Maatiyaas gaafatan. Ergaa sooma Maariyaam ilaalchisuun arra dabarsaniin abbaan amantaa kun sodaa guddaan keenya ammallee waraanaa jedhaniiru. Haaluma kanaan guyyoota 15 dhufan sooma Maariyaam kan hordoftoonni amantaa kiristaanaa sooman jalqabuudhaaf yeroo jedhu Paatriyaarkii mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa ergaa baga geessanii dabarsaniiru. Abba Maatiyaas ergaa arra dabarsaniin hordoftoonni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa biyya keessaaf addunyaa guutuurra jirtan hundi baga nagaan sooma Maariyaam kan 2018 nagaan geessanii jedheera. Hagayya tokkorraa jalqabee guyyoota 15f kan soomamu soomni Maariyaam ka'umsi isaa ajajaaf jaalala Waaqayyooti kan jedhan abbaan amantaa kun Waaqayyo nama walumaa galatti keessattuu immoo akka fedha isaatti kan jiraatan qulqulloota akka kabajnu nu ajajeeraa jedhaniiru. Uumamtoota qulqulloota keessaa immoo durboo Maariyaam sadarkaa isa jalqabaa qabatti jechuun ibsuun kana ta'uu isaatiin uumamtoota hunda keessaa ulfinni akkasii kan ga'e waan hin jirreef hunda caalaa ishee ni kabajnaa jedhaniiru. Akka amantaa Ortodoksiitti manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa sadarkaa kanaan ulfina durboo Maariyaam yeroo ibsitu Waaqayyoof abboota duraanii kan Waaqayyoon uffatan irraa baratteetii jedheera. Abbaan amantaa kun kanaafuu sooma filsataa yookaan ammoo kassoomina Maariyaam kanaan kan beelaan nyaachisuun kan daaran uffisuun kan wal lolan araarsuun kan dhukkubsataniif kan hidhaman gaafachuun qulqulluu qurbaana fudhachuu fi cubbuu keenyaaf dhiifama kadhachuudhaan soomicha dabarsuun nurra jiraataa jedhan Abuna Maatiyaas. Gama biraatiin waggoota 8 darbee waraana keessaa ba'uu tan dadhabde Itoophiyaatti ammallee kadhaan akka barbaachisu abbaan amantaatiif gaggeessaan amantoota Ortodoksii biyyattii gaafataniiru. Dhumarratti jedhan ergaa isaaniitiin biyya teenya keessattis ta'e addunyaa irratti sodaa guddaa kan ta'e waraanaa jechuun ibsuudhaan Abuna Maatiyaas uumama ogummaatiif aangoo isa uumaatiin waraana kana akka nurraa dhabamsiisu gadoof qabuudhaan qalbii qulqulluun taane Waaqayyoon sooma kanaan akka kadhannu ergaa abbummaa keenya maqaa Waaqayyootiin ni dabarsina ጀዳኒሩ መጨረሻም ከሀገራችንም ሆነ በዓለም ዙሪያ ከባድ ስጋት የሆነው የፍጥረት አውዳሚ ጦርነትን በመለኮታዊ ጥበብና ስልጣኑ እንዲያስቆምልን በቅን ልቡና በትሁት ሰብእና ሆነን እግዚአብሔርን በዚህ ሱባኤ እንድንጠይቀው አደራ ጭምር አባታዊ መልእክታችንን በእግዚአብሔር ስም እናስተላልፋለን። yeroo waggaa lamaaf waraana ture namoonni walakkaa miiliyoona akka dhuman himamutti nama tokkicha waraana sana Itoophiyaa ta'uudhaan morman keessaa kan ta'e abbaan amantaa kun arrallee sodaan isaanii guddaan waraana ta'uu ibsaniiru. Tigraay irraa akka ta'an kan himamu abbaan amantaa gaggeessaan Ortodoksii biyyattii kun yeroo ammaatillee wayita kaaba Itoophiyaa keessumaa naannoo Tigraayiif mootummaa federaalaa jidduutti lolli dhalachaa jirutti ture ergaan arra dabarsan kun kan dhaga'ame. Oduu biraatiin Michigan keessatti dorgommii cimaa seeneetiidhaaf taasisaa kan turan Abdul Al-Sayid injifannoo ajaa'ibaa argachuun ibsame. Filannoo duraa paartii bakka bu'uudhaaf godhamu kanaan injifannoon inni argate Afrikaanonni fi Musliimoonni siyaasa Ameerikaa keessatti dhiibbaan isaan taasisan cimuu agarsiisaa jedhameera.
Haaluma kanaan ogeessi fayyaa hawaasaatiif qaadhimamaan paartii Dimokiraatota Dr. Abdul Al-Sa'id filannoo seeneetitti seenuudhaaf godhamuu fi kaduraa yookaan ammoo piraayimarii election naannoo Michigan irratti paartii isaa Dimokiraatii bakka bu'uun injifannoo guddaa galmeessee jiraachuu miidiyaaleen Ameerikaa gabaasan. Abdul Al-Sa'id dorgomtuu isaa dhiyeenyaa kan taateef miseensa koongiresii duraanii Halee Steevens mo'achuun qaadhimamaa paartichaa ta'ee filatameera. Injifannoon kunis garee bitaa warra piroogiresiitiif akka murteessaatti ilaalama. Al-Sa'id erga injifannoo duraa kana argateen booda dorgommiidhuma kan sadaasa 2026 gaggeeffamu keessatti qaadhimamaa paartii Riippaabilikaanii Maayik Roogers waliin miseensa seeneetii ta'uudhaaf duula isaa dabalataan finiinsa akka jiru himameera. Yookaan ammoo diina isaa guddicha kan ta'e Maayik Roogers waliin dorgommii cimaa ni taasisaa jedhamee eegama. Dimokiraatonni immoo Michigan keessatti akka injifachuu danda'an tilmaama guddaatu jira. Erga dorgommiin filannoo duraa paartii bakka bu'uudhaaf godhamu dhumateen booda hojiin isaa inni guddaan miseensa paartii Dimokiraatota dorgommii kanaan gargar ba'anii turan gara tokkotti fiduu fi Dimokiraatota tokkummaadhaan diina isaanii Riippaabilikaanii akka injifatan godhuudhaaf akka hojjetu waadaa galeera. Abdul Al-Sa'id kaayyoowwan inni amma qabateef ittiin filannoo duraa kanaa injifachuu danda'e keessaa tokko fayyaan hundaaf kan jedhu ture. Hojii isaa keessatti xiyyeeffannoo guddaan jalqabaa lammiilee Ameerikaa hundaaf tajaajila fayyaa walqixa argamsiisuuf kaffaltii gadi aanaa gochuu akka ta'e kan himu Abdul gama biraatiin kaayyoon isaa guddaan maallaqa gurguddaa kaampaaniiwwaniif dureeyyiin filannoo keessa galchan dhabamsiisuudhaaf hojjechaa akka jiru himeera. Immoo dhugaan jiru tokko yoo Al-Sa'id dorgommii sadaasa dhufu gaggeeffamu keessatti Maayik Roogers mo'achuu danda'e yookaan ammoo guutummaatti miseensa seeneetii ta'uu danda'e seenaa Ameerikaa keessatti seeneetara muslimaa yeroo jalqabaatiif tajaajila guddaa kennu ta'uun ni galmaa'a. Abdul Al-Sa'id biyya Ameerikaa keessatti kan dhalate yoo ta'u maatiin isaa Ijipti irraa gara Ameerikaatti kan godaananidha. Namni kun ejjannoolee ciccimaa waraana baha jiddugala isaa irratti qabu wal qabatee filannoo duraa Dimokiraatota akka injifatuuf isa gargaareeraas jedhameera. Akka miidiyaaleen Ameerikaa jedhanitti Al-Sa'id yookaan ammoo hiddii dhaloota Ijipti irraa kan ta'e kun waraanni Gaazaa keessatti waggoota 3 dabre gaggeeffamaa ture duguuggaan sanyii Ameerikaan irratti hirmaattee Israa'el waliin raawwatte battalumatti dhaabbachuu akka qabu nama gaafatu keessaa yoo ta'u gama biraatiin gargaarsa waraanaa mormuudhaan yookaan gargaarsa Ameerikaan Israa'eliif gootu mormuun nama duraati. Ameerikaan meeshaa waraanaatiif maallaqa Israa'eliif kennitu hatattamaan akka dhaabduu ni gaafata. Abdul Al-Sa'id sababa waraana Israa'el kana mormuufillee gareen pro Israa'el yookaan ammoo AIPAC kan jedhamu duula akka inni filannoo duraa bakka bu'aa paartii hin taane isa kuffisuudhaaf maallaqa baay'ee baasaa akka turan garuu kana akka hin dandeenye miidiyaaleen Ameerikaa gabaasaniiru. Warri AIPAC isarratti duulanii akka inni kufu yaalanillee inni bakka bu'aa paartii Dimokiraatota Michigan ta'uu danda'eera. Kanaanis amma Nooveembara dhufu dorgommii cimaa Riippaabilikaanota waliin taasisuun miseensa seeneetii ta'uuf ni duula. Abdul Al-Sa'id ammoo filannoo sadaasa dhufu gaggeeffamu irratti bakka bu'aa Riippaabilikaanii injifachuu akka danda'u tilmaamoota hedduutu jira. Osoo jennuu haala amma deemaa jiruun siyaasa Ameerikaa keessatti dhiibbaa musliimoonni taasisaa jiraniif Afrikaanotaan taasifamaa jiru jabaachaa akka dhufe himameera.